Qabduudha maal as maal sii deebisa jawaaba illaa an qaaluutuu bi'aabaa'ina. Manguddoo ta'e gaafa duraa dhufte mee nu haasaa'a. إن كنتم صادقين. Yoo namni eega du'e ka'aa dhugaa ka dubbattu taate kabiir mee haa orma keenya haa ka'u jabar inni ammuma baana duruu laallaa hanga kuma jechuudha. Qaaxaroochi namni cuftin dhumne saniin armamaan galinii haa orma keenya ka dur hanga nama hojjaan isaa beekumni isaa. Baatil. ولله يحيي. Akki jettuun jawaabni isa sanii jawaabni namicha akkas jee qul ji'iin barnaa miti. Qaalu'tuu jechuun maal jechuun manaasi? Isin hangi kabiira isin hangi rabbiitu nama kaasa jiru kun bar laal isin hangi rabbiin eega du'an ka'an jiru kun guutuu jechuun bar jammaa rabbiin baanu. Aboo isin namni mee isin fida aaya isin akki isin kun kaasaa gaa manguddoo teenya dur jaa. Akki jettuun ati duuba ni kaafna hin jirnu ni kaafna jirraan eluuti. Qul Allahu yuhyiikum jiiniya. Rabbi dur uume santu isin kaasa hogguu dhumtan. Allahu yuhyiikum laal. Rabbiitu maniyyiirraa dura uumeemi fincaan sanirraa lubbuu godheetti uumeemi. Summa yumiitukum ajjeesu saniimi. ثم يجمعكم إلى Summa yajma'u kabooda isin kaasuus ilaa yawmil qiyaamati jiraataa godhe guyyaa qiyaamaa laa rayba fi guyyaa shakkiin hin jire dhufuuni. Walaakin aksara annaas. إن أكثر الناس لا يعلمون. Ammoo irra guddaan namaa jallaadha je rabbiin am kam jenna rabbiin nu kam je hangi waa beeku hanga ilii qabu meeqa hanga ilii qabu waa xiqqoo garte qaba walaakin aksara annaas namnummaa rabbitti hin amaninuhu laa ya'lamuuna humaan beekuu yaa rabbiini nama rabbiin humaan beeku jee namni ni beeku jee akkam ta'e Jallate. ifiifu karaarraa maqee namni rabbiin beekne tokkollee wallaala Wallaala. Goytaa jeenuu miti dhama'aadha jechuudha. Dhama'a. Walillaahi mulku samaawaati wal mootummaan dachii samii tun tasaatii nama wajjin qabu wajjin uumnee jaa. Yoo ni uume jaan nam tokko mee dubbii kanaa as baasu yoo ni falma jedhe. Walillaahi tasaa qofa jechuun lillaan kana lillaahi dura dabarsuun mulku samaawaati wal ardi lillaahi yoo jennu man ta'u. Saba Ameerikaan fa'a hojii qabaa hin booda fidduni taa'ame yogguu dura dabarsee walillaahi jedhu isa malee hin qabu ana qofaa uume mee tulluu takka namni ni uume yoo jiraate mee haa himatu. Waan biraa beekaa jaan himani biyya takka ni uume Ameerikaan. Ganda tokko akka tolchee jira. Namicha gandan biyya dachii sana isaa wajjin tolchini Allah jedhama. San inni. ويوم تقوم الساعة. Guyyaa qiyaamaan taatu. يومئذ يخسر. Yaa obboleessa yooma idin guyyaa sani yaksarul mubxiluun jechuun baaxilamaa kasaaraan dirree baate. Maanaansi yaksaru guyyaa san kasaaraman jenne. Guyyaa san kasaaramaa magaalaa wayii kontirbaandichitti irraa fuudhan jechuun. Kasaaraan isaa guyyaa san dirree baate jechuun jeboo guyyaa sani kafana duwwaa dhaabbata jechuun. Yaksarul mubxiluuna yasaru khusraanuun jechuun bara kasaaraa isaa guyyaa sani namicha duraan nama rabbii ta'e ta'e kasaaraa isaa achitti arkaniiti isaa waa mana waan beetitti saraawiila qaxiraanaatti kaaraanii waan beetitti khuzuu fa'atiluu janna jirma gabaabaa mataa dhaabaa balgi baajaniidha namicha bara jalanyaa nam dira tokkootu ወታደር jala ce'ee kan duraa bu'uu hin deemne hidhaa jiru jala ooriyaa hanga አንደኛ መንጋ ሁለተኛ ጣቢያ geesse way afatanii daqiiqa sii daddarbe badinni numa dhaqa silaa'e dalagaa azaabaa beeksisuu beeku azaabni akkitti nama geessan akkasi jechuudha. وترى كل أمة جاثية. وترى ni agarta jee suma baanamma si galte kulla ummatin cufa warra diin qabu جاثية. ka jilbaan lafa dha'ee garta jee gaafa san dubbiin hamtuun dhufeeti namni namaa tolu hin jiru guyyaan qiyaamaa hogguu ta'e ummanni nuunis kophuma kunoo yaa buleessu jilba lafa kaa'ee goda kam seenna je'ee taa'aya hawudis ka saalihis si galte ka Ibraahimis ka Muusaa ka Iisaatis ka abbummaan imaamni isaan deemaniinu ani irra tiyya malee tolu namuu je'e si galte gaafa abbaan biyya qabu ka jala deeman irra tiyyaa hunuu banne je'e namuu naasuu wayii si himaa akkanatti namni sargoon itti dhufte aboo kana taa'a malee kootu diriireen dhaabbatu akkam ijjaasiyaa taa yoo jette kaa Asumattuu namni itti dhufu hayawaani ciciisa malee dhaabbataa diriiree haganni baha. Haa guyyaa san kulliin ummataati warri diin cuftinuu jaasii haru kabarratti jechuudha. Kullu ummatin ummanni diin cuftinuu tudaa ilaa kitaabiha. كتابها اليوم. Guyyaa san gillama hagarii fuudhaniiti dalagaa isaa kitaaba isaa ka dur katabe. ما يلفظ من قول أست وان دبت تكله نمني إلا لدي رقيب أتيد جابر. إذا بلا تيبيت أسر رجل رقيب أتيد جاني وان دبت تنخو سورة وان دلدو بدي دلدو قمنا قوتو سلافيين آمتي ولي فوق أما إنكار انتهى. قياسني. Tudaa ilaa kitaabihaa asrajji keessi kannan jechu guyyaa san. Al-yawma tujzawna maa kuntum arraa bar kunoo guyyaa galata harkattu waan dalage ka khayrii dalagees ka sharrii dalagees kunoo guyyaan qaaniidha kana jechuudha. هذا كتابنا ينطق بالحق هذا كتابني سن كاسيت بيو وان نتي بنولي كتبوني كتاب خي الديوان اللي بيتامي قل ما در جيجو هذا كتابنا قل ما در ينطق عليكم بالحق چبو اسن رمن كينيوي چبو هايو نمنجر اسيت برغا تو رغا چبو نمسكر جني جاني بيتا بيني تولي رغا چبو دي كان اتبي تنجاني نما انجر ربي بيت رغا چبو بيتون وانما تدلغت ملي إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون برأني وان إسن دلي دوان دبتنين كتبه سلام نستنسخ بر نسخة فودو بنسبت ونحفظ ما كنتم تعملون فودم تتيبين فوت إلا المفروض كيف يجرى ركيبي في أتيدي ما يلفظ من قول إلا لديه ركيب أتيد حفورة بافنو ركيبي أتيدي جرى فودم تيم إيجان حركاني لا هما إجاهما الربع إمام بروني جفتي در جبتي. فأما الذين آمنوا جي وربي النجرة تعديل الرئيس باسي إني ما استوقف قسي وجل أمامي تيجي إني دلدي أخيو وعملوا الصالحات خانا من شبسني تلتو دلقي فيدخلهم ربهم في رحمته فيدخلهم ربهم في رحمته خانا مخينا طيارة في طريق ما في أبولو يا خرا جنة ديم يجو رجي فيدخلهم نسيت ربي لساني في رحمتي جنة يجو جنة كمال جنة أويرون برانو يجي من ديغا مونقل سماو تكس كراولي مبنية غرف من فوقها كراولي خرجبتو يجو قال راولي سلا قال كلفانو جبامي خرب جاري كراولي رجبا قبدو يا لا يبغون أنا أيوة لما نسأل خبرات سلا ما برجي جيري في قبل جيرتي في بربادا خذوا سينتي خسري وقوق عن من جري ساني سيليا حاجاتين بران دولخا خندلو منخا ذلك سانتو هو الفوز هو مبين ملكي در باتي سن ملكي يا زمن لي قل فتو خجمان وتكل لي جما شمبر شنجي سنقول كل هذا منجي وحسن ما قيل جبرتاكي نمي جرجر الراس خاص جرو يچو ورنا ماركني مسول مقداد مغندوار كيسما في ورافي دان جرو مرنا مو ينجر سرابي مبسوس فراشني نجر خنمت منك فاهو وحسن ما قيل برچا اچي كوكنا ون ربين تيجي أمتكم تكو برجع وجبوت أمتكم تكو برجع تكتيل اللغة ما كأن إجاني قالوا جارتين فولا بورتين مجر خابليسو وني سامت دعاء في أروستي ما سامت لا دينجرتو هنتو هنتو لو تو بنتوني قد دينجيبو قالتو فنيان هنتابو سبتبا كيس يا قبل سينجرتو أصلي أزانني اللي برجع راسي كاسني قبل دخا وأما الذين أنا ملكي قدونا وأما الذين كفروا وري أمو ربك أمانين تقو ما ساقل أمسين أفلم تكن آياتي أكي جاني يا سنوچو غرات تخاني سراويل كترانا تخايمتي بوليسني نمشي تقو بوليسا قداني تجالا جرب بوليسو بيجرب أسر وتدري دبر تقو دواخانا چهديت كمان دون جيزني أفلم تكن آياتي أبسبب دبو إسنين تاني قرآن كنت تتلى عليكم الدنيا تسنين كرمني فاستكبرتم وكنتم إسنين رقرأمتي فاستكبرتم دوب بونتني وكنتم قوما مجرمين أرما هيرة تركان فتيرة ربي تركان فتيرة ربي تقبلا تتاتني متيه وانت كلا إنقافة مبارك بل قباجة تشوف ما أنكم بشارة ما إسنين خلنا ويقبا قبضني ربي نسيتي فأما الذين كفروا أفلم أكيد أفلم تكن آياتي تتلى عليكم قرآنكم إسنين رقرأمي فاستكبرتم همبونتني اتبونتني وان فيجوها وكنتم قوما مجرمين خطأ كيف برنون أنقطي ساسا انتركان فني ديه وإذا قيل إن وعد الله حق أبو عبد ربي كاترون إني دواني كان قد إسان قيامان سن حق هبوجا والساعة لا ريب فيها قيامان الشك كيسان جرتو خبير هبو إسنين جي قلتم ما ندري ما الساعة وإن جنة إذن قافتي كتا الدنيا قلتم إن جنة ما ندري خبير أم لا قيامات وديشتن إن رام جورلتي في أمو قيامة خبير وديشتا إيه قد لومس قيامة تامشي تاتو برمي وديم نور راي جنة إن سنو إن جنة يا سيدي تاهل لك أنتني فكاتي الدران سي خليل أمم نبيا خيسا أكنت أمم أكمل نبيا خيسا أمم تخنت هي ولي هبود أنيس. Deebiin ni fakkaatti. Aboo tun eeni fakkaatti lalla inna zunnu innaa zannan ni seena malee wamaa nu mustayqiniin yaqiinumatti namni dillee abdaa ciisu kun ka'ee bahee jannata dhaqee kaan azaaba dhaqaa tana habiiru tana dhugan jennu ammoo numa fakkaatti dubbiin ta'e guyyan jechuu akkanan jenneehi si galte akkanan jenneehi wabadaa dirreetti hin baane yaa lahum aakiratti sayyi'aatu maa amilu galanni badii sayyi'aatu galanni badii dalaganii arteeqa badii santu mul'ate jechuun maal wilataa badii saniitiin mul'ata malee wii badii dhasii mul'atti wilataa badii saniitiitu kunooti jechuun hidhaa dhaqagaa saniitutti mul'ata. وهاك بهم وهاك نزل يجو منان اتبوء مارة ما سيقلت ما كانوا به يستهزئون. عذابني كشنات تقول العذاب بس أني عذاب أقوم كجي بجي كشنا قولي قفلة متي عذاب سنت تدفع يقينة في الدنيا تكذب قفلة حبوتي حركة جنينون جرا أنا ريفو صلى الله فلم تكن آتي تزل عليكم فاستكبرتم جيبا. Warri immoo dhufee akkana dhageeffatu kun yaanni kun aayanni gaafattee addunyaa isinirra qaramtee itti boontaniini si galtee haa si galtee akkana jettee irraa gaafa seeni jedhan hin jenne warra akkana dhufee quraana dhaggeeffanna jedhee dhufe kana akka waa takkallee isin gaafii hin jirre aayanni kun hin kennine amma. Ha fedhee dhaggeeffate kana akka quraanni kun dhaabbatee abadan inni bacirrash ala jannat aygabuun jedhee ni dhoorka jechuu siime boo haa dubbiin quraana kunoo. أي جالتي كتلقي خلاص. وقيل اليوم ننساكم. أكنا سنين أكنا جليل الله. وقيل نجا أماني. ورا الدنيا القرآن يقول قرآن وان نجو دين. اليوم ننساكم. أبو الرئيس سنين إرام فن. جتو سنين إيسا يجلال. أكيد إرام فتم. إيجا قافتي أبلي سمام راجيسا. نمم ما قافتي ويسين جرون جانين بيتني. ننساكم جتو برا. وان eega poolis xaabiyaa geessan gaafii dhabuu mammaraa isaarra bara namni maraammarallee hin jiru kaalii irraan fuun hin jedhani nansaakum natrukukum finnaari kamaa nasiitum liqaa yawmikum haadhaa akka isin addunyaatti arkuu liqaa yawmikum qunnamuu arkuu guyyaa kanaa guyyaa qiyaamaa kana walitti dhufuu tana inkaartanii hawuun hin jiru jette san tanan inkaanfattee dinne osoo siimanuu akkasin namni sin deebi'ee si ilaalu hin jiru jechuu amma meeqachuma tazaaba keessa fixaa jedhanii. Manni kee ibiddaa fi asii bahuun numan taane qabadhu wama'awaakum galti ta'e gadhannaaru ibiddaa ammas ibidda galtanii wamaa lakum min naasiriin namni aanaan dhufee tanaa sii tolu kan jirree qabadhu aanaan dhufee si baasu hin jirre asitti bar dura hogguu qabame namichi. Erga birootillee dubbiin jabaatte afoo lakki ani hin beeku namicha san jedhanii dheeysa lubbuu dura qabame abalu jedhan sinqii hoo namarraan fuudhan jedhan lakkumaan lubbuu jedhan lakki immaa qaalii sirraa fuudhanii sinqiillee ni fuudhanii namallee wal arguun dhoorkanii amma namaanuu dubbataawii lakkumaan hin laafu nagarre sana azaaba dhaliin san lakkumaan irra jabaat hama laalla. Kuni gara duraa dhabdeeti nama kiyyaa himachuu sodaatte booda lakkuma jiruun bar namicha ijaanni harkanii jechuu hogguu beeka duraan dhabne namicha ni beekaallee namuu sodaate ofirraa dhaqnee gaafannu yoo akka namichi beekaa yoo hin beeknu jee kaanis muuza bitatee hawwaa lakkumaa wayyaawame kun sun lakkumaan jabaatee jiru azaaba akiraa sun laal azaaba hidhaan lakkumaan jabaattuu irraan tuqa akkasii. Akkana jedhanii biyya maa zaalikum wanni azaaba akkasii halakkumaan jabaatu dhayxuuf jechuudha halakkumaan jabaatu silaa mana hidhaa lakkumaan laafaami mana hidhaa halakkumaan jabaatu wanni dhayxuuf bi'annakum qur'aana kana bar godhattee jirtaahii ati addunyatti qishnaa gooteeti amma tun ittan beekamaa jettanii amma tana qara'u beekamaa qur'aan tokko kan arabaatti dhufee kan jirutu jira akkana jedhan kitaabni cuftinuu oriitiis ilmaan saam irra bu'e wangeelis bakka eenyu irra bu'e jette ilmaan saam irra bu'e ilmaan saam hogguu jedhan kuni arabaa fi israa'eliin kana malee ilmaan haamkaasii kun asumaahii kitaabatti tawraatii fi injiilis itti amanee maqaa arabitti deebisan kaanis nasaaraa ta'ee ammallee kiristaannis amaarri akkuma sani katabee amaaranya afaan sii deebisanillee ibraaniidhaan bu'e sunis Iyesuus ka jedhanii wangeel inni dhufeen Iyesuus Isa jedhanii inni kun goontarii mi goonjamii mi manzi'ee miti yaabboleeyso. Si galtee boo akkuma asitti bayya kitaaba arabaa amantaa siin jechuudha kitaaba eenyu amante ji'iin ati. Yesuusiin sun Yesuusii inni Gondari moo Mansi moo Finjaani moo Somaale moo Oromoo moo Qottu moo eenyu? Saamichi isaan gama jechiiti asumaa nama kita waan qoytu nama dhufe irraa baratan. Asii qabneetu kun Ingilisa koo jira katabaa isaa barrarraa beekoma nama qaburraa fudhatan. Akkana beekoma kunis waan qoytuudha. Kanaafi qabnee qaraane immoo waan jabaahu. Ilmishee waa beekuutu wallaalarra qoytuu fi qaraane malee ka wallaalaa si wallaalchisuu kitaaba maallee qabatte yoo jee Oromoon kan uffattii duuba kitaaba qabdi. Wilii kan loddeef jechuun beekoma. Egaa warra keessatti deebi wilii duwwaa deemu duwwa deebiin beekoma. Mangistii nu baradha jettee karaa barmaataa deemna wallaalatti hin deemtu. وغرتكم الحياة الدنيا. وغرتكم الحياة الدنيا جرو الدنيا تناتي تو إسم دقي برهنجد جرو ما الدنيا تنا قالتك جرون تنوى بلتيتي نوى بطراسي تجيشو وغرتكم الحياة الدنيا جو معناه سيمو قالتك وقوني في أويرون تولتي هقو بشين تولي هقو جمان تولي هقو دكاني تولي هقو مقالان تولتي bunni asiin dhufa kaan achiin dalaga wanni wayyuu wali qaceen jaartiin kun qaceelta wayyuu manni qaceelta guute bar nama daydeeti sunummaan inumaahu baxraana si goote akka waan isin hortee fakkaatte abaluu irraa deebiin dhaqqabnu jechuun si geessiti laal baasuma duutiin jirtu jechuun si geessiti duniyaa hogguu namatti tolte bal'attee barcaanis tolte ka duutiin jirre fakkaatteeti nama tuffis si geessiti beekaa ammoo lafan nama qabaatiif ifin dagatin jechuun tuffatin nama isin cunqursini wanni hin kutaamne. فاليوم لا يخرجون منها فاليوم لا يخرجون منها guyyaa qiyaamaa san maaltu dhufee baasa obboleessa asitti horii qabaa hin hamuu dirmatee gara iyyuu baasaa horii qabu. Kana moo kanaan achitti dubbiin numa hin jirree qabaadhu. ولا هم يستعتبون Hattaa ittiin deebiin walaa hum yusta'tabuun jecha laa yaa obboleessoon halloo dhinaarra kutii illee numa akkanne jechuudha. Walaa hum yusta'tabuun jechuun malaan isaa zigaalanii irra dabruu zigaalanii namichi tokko halloottee na fidha baate akkamitti dubbii kana kan hin hafin siin jee maaliif hafte? Milii dubbii kana hin dhiisin akkana dalag akkana dalag siin hin jenne. Akkami akkana taata haa lamata deebimee jechuun furamuu beeka namichi kana siin jesi baasee bar duruu akkana jechuun harkatan jechuun akkana jechuun waan mustatabuunaan maaliif akkana taata deebitaa wilii ittumma sila akkatti dhahee sin gombisa haa amma wiliitti deebite yoo jaate furame namichi kun bee jiraata jala qifaas akkanaallee harkatan jechuudha. ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض. ولله الحمد maal irratti yaabboleessa falillaa lamdu jechuun tun beeyta akkam ji maali falillaa lamdu jedhu falillaa lamdu tun jedhu haa ta'u guutuu ayi godhan qaran keessanii mishiin gonta kanatti maal irratti falillaa فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات لما ربي اللي جرا tokko je'ee ni danda'e haadha je'e فيدخلهم ربهم في رحمته obboleessa qabeetiin jannata geessa yaada malee rafaa jee moon jenne rabbiin jee moon jenne وذلك هو الفوز العظيم أكيد قوتيسني yaada malee rafaa jee hime moonim أما والذين كفروا سنير نمني تدير ما تنجيز ومأواكم النار جانيني هم مهم لخجرات أفيلس كان بسيقل تيمتي نمني أتبع الله نمني شاسي أفيلسوني ولا مستعتبون غير سلا دايتي سكو بسا ولي تندبين الذي سوني جو هنكي سني وعدا ما يا ده ملي رفي سينم نيره فلله الحمد تنغابو goyta kana makka malee nama goya dirqimati goot namicha si beeka ka jannata geessitu faaruun teeti jechubo rabbii qabna baanna rabbi wanni godhate sanii miti rabbi samaawaati ka samii torban uume ka dachii qotaniin dhumne sana uume rabbi aalamiin rabbi orma waa aqlii qabuu ka beeku ka je'allee rabbi kani beekaa miti aalamiin aalamiin guyyan eenyu qaba damma asitti ilma namaa kana si galtee inni malaayikaa jara hanga kanaati waa gala ilmi namaa tafi khaylaa amma mirrees biraas ni deemna akkana jennee uf deemne dhagoo beekamaa hafe rabbil aalamiina jechuun maanaan isii gooftaa ilma namaa isii jinni hogguu gooftaan Allah ta'e hii ormi kaa wal cunqursuun numan jirree jechuudha diimaan adiin diimaa moohuun gurraacha diimaa adii daalachaa dheeraa gabaabaa hin qabu namni kaan cuftiru makluuqni wal qixa gooftaan tokkicha uume sanii wal cunqursuun hin tagabba'u jechuudha. رب العالمين ما أنا أنا كأنه ولو كبرياء در معناه نجيب هذا كتابه معناه حزنا فسر ملي أنك جيبان جسين ما ولو الكبرياء جتون نمشي بوني تجبؤوف أنا ما جنقرسو دمدي أنا ما خاسو دمدي كبرياء خبوني مليس إيه يخربي وله لام كان وجود هذا برتبيتا الكبرياء مبتدا مثلا الكبرياء. Boonni lahu ka rabbii todoo jee ka namaatis warra horii quufuutis jechuun booda dhufaa laal. Lahu wagguu dura dubbirse boona rabbi qofaa qaba. Kaan warri horii quufe hoo ilmi namaa eegata hin qabu jechuudha. Hin qabu jechuun horii keessattis waan laalamu mootummaa keessattis hin laalamu. Lawaloo kibriyaa uffis samaawaati wal ardi hin hafee. Anuma qofaa qaba boona dachii samiittis boonisan. Namni biraa gabra wal godhachuun hin jiru jee rabbi ijaa. وهو العزيز الحكيم. Maal jechuu gat mootii dachii sanitti isin ajaju haaliquma qofa. وهو العزيز jechuun looxiin ittiin dhaqqabtu jechuudha. Rabbi kana وهو العزيز jechuun beekama. Kan looxiin ittiin dhaqqabnu biyyuu isumaan rabbi. Ishaaramne. Alhakiimu isumaa ogeessa isumaa doktora isarra beekunuma hin jirre. Qabadhu kanaan dhugaa. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم تنزيل الكتاب. حاميم كان مقاس معناها هذه ميم ما ألف ليس كرالي باتا ساجين جاني كران سني ربي تمانا بيخا اسمانو إيغلين مقاسات اسم جانيني تنزيل الكتاب الكتاب من الله العزيز الحكيم. مفهوم قرآن من الله ربي بلا تفهم لي محمد كان من كراسفني جچو ربي خمي العزيز خشارا على كيمو غيث بيخاسني ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. أبو أن سمي تربني في دتي في وان دونتي سمي جرمال كل إنسان دوما يساوي دو جرا غري وهو مخاطتها وما في لبي وان كبد لا خنا شوفاه إلا بالحق إلا بالحق إلا خلقا بالحق يجا maal hayni suni akka dandeetti rabbiin ni jiraa irratti kan qajeelchu tokkummaa irratti kan qajeelchu dandeettii biyya irratti qajeelchuufiin uume waajali musammaa bara addunyaaf dachii sadiin tun uumuun tun qaaxaroo qabdii ni diigamtee yaa rabbiin sinii galtee jira sakkarni shamsa wal qamara kayyuu aduu fi ji'a kana rabbiin ka leenjifame uume sakkarnaa buujee bal leenjise jechuudha dibicha qotu ni beeytaa miti. Bichi tokko qotuu fi wadala fe'anii gaangeellee ka fe'an tana dura ta nama dhiitu leenjisanii bara. Sakkarna shamsa wal qamara gujeeqa sa duraan tani dhiitattu gooytaan qajeelche jechuu miti. Durumaanuu haraashii uume jechuu. Haraashiin uume. Ammaas wa ajalin musammaa ammaas taqaaxaroo qabduu uume yaa isummaan turuu dachiin turuu ni jiitti. Isin maali addunyaan tun yaa dhiiroo addunyaa addi geeyyattanii amma maa wayi waatayya maal nyaannaa maa ootayya gosa kam seennaa maa ootayya. Tunuu ajalan musammaa malee tunuu isiniin jiguutee itti ija gooytan. والذين كفروا عما أنزلوا معرضون. والذين كفروا وربك أمنوا وربك تكتم ما سان دقوم سنة ور كفروا يجون إنكار يجون كفر يجون إنكار يجون معناه أما أنزلوا عذابك أبو عذابك كنا دقوا تيس جاني خان يمنيف كنرة معرضون. متى كده أبي دم يمنا وتنا نقول ما كده غارو غارو رادي جينو إني ولي أنا مقال قرتي مسين جايا. ورأيتم. جيني بين أودي جيني. ما تدعون من دون الله. سيابلس وني ربي أسيت إشي قد أكني إفما خاتمين دفني قدس أريد في وجيني في قدس القرآن دفني كان إفما خاتي قد أتتوني. أروني ماذا خلق ماذا خلقوا. أكيد بيدك. ما أني سندي دونين كبدامين غرسيس آوان إسحاق من بيتك يو غارة أمو. أبليس غارة أمو خربين تك كأوم يجراتيا. ومن أتمنى أوم قبل هذا فتيسما لك أبغنت تقوى أو بشدي مقفل لك. أم لهم شرك في السماوات. ماذا خلقوا جرتي جبر نبي تكتك أمو والفقاتا أكنا شريك ربي هو تنبيه أمنا كناوي. موجا بكي أمم قبو هو أمريكان توصل شركابو. أم لهم شرك. أم لهم شرك. هيا بكت شريك موجود الشريك تو أخرجين قبدا. في السماوات. سمي في. لكن بكيت توصل جيو جراتي. Akkanaani namni jaba jetteetti hirkatta amma dubbii sun isinii galtu mun galu. Nama rabbii achitti jaba jedhanii amma namni jiru huyyaa rabbiitu jaabar. Haya mee biyya takka tulluu takka ta'uu yoo jiraate namni sharraqsiiftanii biyya san mee nagarsiisaa jiini jedhe. Bakka kana namni tolcheen jiraachuu dhabu. Utuuni bi kitaabin jimme. Haya yoo waan biraallee dhabde jee akka jettuun Muhammad utuuni si baana amma beeki gara suuta kan jiru numa kanaan. Utuuni mee naf fidaa jiini si warra rabbiin hin jiru jiru bi kitaabin. Kitaabin. Kitaaba. Min qabli haadaa. Kitaaba Qur'aana kana duratti dubbatuu jiruus Tawraatii fi Tawraatii fi Injiil faadha. Aw asaaratin min ilmin. Takkaahummoo hoo baqiyyi asaaratin jechuun faana ilmii orma dura dabree. Faana ilmi dura dabree lafa. Kitaaba immoo dura dabre san keessatti kan bi'a oo asaaratin min ilmin jechuun. Khanii fi Zakariyaanii fi si galtee haa Daanu'eelii fi ormi Muusa booda dhufe ka Tawraati dalaguutu jira. Ka timbiitii isanitti ergeetiin waan if dura muqayyabaataa waan kana amma kuuballee ka dubbatu ni jira sooriit keessa jira Tawraat kana keessa. Ormi kun ke asaaratin min ilmin jechuun same sittiin himaa. Si galtee ائتوني بكتاب من قبل هذا كتاب القرآن kana dura jiru Tawraatii fi Injiili. Ni beeytaa miti? Zabuuri. Suufa 100 ammaas sorkoreera katabee goytaan ergi addaan namootuuf katabee waan itti bulan kan katabee kan dhibbaa jira. Oo asaarratti min ilmii kitaaba tokko kan timbiitiidhaan lamaan ambiyaan bani Israa'el wanni Muusaa boodaahu timbiituma isaa katabeetu jira. San keessattillee rabbii achitti si galtee haa namni rabbii achitti ibaadaniituma rabbiin nama geessa kitaaba ju asrajjii tokko. Dabdaabbee takka jechuun yeroo asaaratti min ilmi beeka. Dabdaabbuma takka ta ummata dabreenna nama rabbiin tahiyyoo ibaadan. Wanni sun tuqarribu illaa yuqarribuuna ilallaahi zulfaa jedhan isaan maa sharrafsiiftan dhuguu jedhani rabbiin nu geessitee nu shafaatuni. Mee dabdaabbuma takka keessatti namni rabbiin tahin rabbiin nama geessee nama shafa'aa ibaadan. Haji umee fidaa ji'iin in kuntum saadiqiin. Dubbii tana keessa yoo dhugaa dubbatte taate eessaa haa dhufte. Aboo dubbiin akkasiin waman aballu. ومن أضل ممن يدعو من دون الله. Wanjalanyaan numan jirre jechuudha. Waman aballu jechuun wanjalanyaan numan jirre. Eenyurra mimman yad'uu min duunillah. Si galtee haa. Nama rabbii lafa kaayee kabiraa yaa. Sanirra badaa wayii jiraare. لا يستجيب له. Laa si galtee haa. Man laa yastajiibu lahu ila namicha yaa rabbi nu roobsi jarrooba kanan kennineef namni ibaadu. Sanirra jallaan jiru jee rabbi hime moo dhugaan. Laan amma rooba kana guu dhaabbatee wani bakka takkallee dhaqanii hin kadhatanii. Abeetotaallee hin agarree baran nam tokkollee. Maa barree abeetotaa hin dhabe. Maaliif dhaquu dhaban roobaa dhabne jedhanii. Isa malee hin tarre haa. Akkuma yaadis ilaalanii harkaan uree maal irraa iidan baasaan isaa isuma qofaa qabaa dhagartu. Muhammad adallu mummayyadu min duunillah man laa yastajiibu lahu ilaa yawmil qiyaamati. Hanga qiyaamaa guyyaa qiyaamaatti illee kana man furre jechuudha. Qaaxaroollee qabdu qabu. Mee dhage dhage. Akkam jemmee ilaa yawmil qiyaamati hin jiru. Amman naa godhii mitira amman naa godhii yoo jette ma jala buutee mi namichi jala buusan tokko kam jaa. Mee qaaxaroo naa qabu jiru. Qaaxaroo takka as dhiyooti mimaa yawmal qiyaamattuu qabiif hin taru. Si hime. وهم عن دعائهم غافلون. يا مسخين وبن قبولا si toluu dhiisi sabni kiisuun tolu wanna namni rabbiin ta'in baana boo. Wayita biyya hammatan jala abbaa fedhe haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u beeku fedhu malaayikaa haa ta'u Qudus Gabriel haa ta'u Qudus Mikaa'el haa ta'u Yesuus haa ta'u Uzeyri haa ta'u si galte mun gal. Ormi irratti akka rabbiitti sharrafsiisanii hammatan sayyaa. كانوا أعداء. Ilaata keetuu ta'a kaanuu lahum nama Yesuus ibaade nama Uzeyri ibaade namni Gabriel ibaade namni Mikaa'el ibaade kaanuu Jibriil fanni taanii fi lahum nama isaan yaammatee Qudus Gabriel jedheen kan aadaan xilaata taheetii fi وكانوا بعبادتهم كافرين. Na ibaaduun qabu je'eeti inkaaree siphatu sitti haanaa gubatu je'eesi kasasaa qabadhu jechuudha. Si taatu dubbiin tan. Hanumaa yaammatte santu siphatu sitti maqaan hin qabne namichi tokko yooni fi maqaan hin qabne irra haaya akkamii eeja. فكذلك أولياء فكذلك الأولياء مقام لي مرتبة ذاتي الأولياء يا يامتي أولياء تخصصوا تاجي شو أسرت يا قال ترن ما تقبل سنتي من دون الله سيقال من لا نما ربي من لا من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة كاتروك عبد الله نما سين تول نمشي يا مثلا هو إذا أشر الناس كانوا لهم أعداء maal ati gaafattiin haftole an jammaata isaatii ati ta'e isaa miti inni si badfisi qasasuu taa'aa qabadhu jechuudha. Akkatti dhaabbatu namni qaba. Manta wajaa tutla alayhim warra makkaa kana bareentuma sana irratti hogguu ayata kana qaraanii himan. وعلى الذين كفروا للحق. قال الذين كفروا warri dide isaan keessaa gaanamsi rabbi duriis ammaas didumaatu irra hedduu hangi rabbi amanu waa xiqqumaa beekisaa irra hedduu sanni jaa jee haqaan akkam jaa. لما جاءهم. حقا قرآن حديث لما جاءهم. هذا سحر مبين. لما جاءهم جيجو معناه سامان جيجو وانت قوم درو في خيسة بالله لجبو الله وشو ما بي خيسة بيغني جدو غاري دا أما نمي ما نمي قرآن عرب سوبر خيسة بيغي odoo bareeni fedhaa bar addunyaa fa dubbata siyaansi dubbata kan hin beeyne lole laala innummaan yoo isaan jedhu bakka ha'i waan hin beeyne loluun ta'u dura niin bara je'ee isa kana baree arrabsu feessa osoo quraana waan inni dubbatu hin barin. Quraana arrabsuun doo beekoma. Wallaala qabdura beekaniiti keessa guu arge badii takkanaa qaba jechuun karaa. Lammaa jaa'uun ittuma dhufu hajibbu san maal jahaadaa siru mubiin. هذا سحر مبين. Quraanni kun xonqaayummaa dirreeti jala bira dhayxanii hin dhaggeeffatinaa yaala keessan bariin. أم يقولون افتراه. Inuukki juuji egar laal osoo keessan bariin dubbiin tun dubbiin an yaquuluna taraa jiru si galtee mas. Inumaa Muhammad kun gabaabduudha maal as maal sii deebisa jawaaba illaa an qaaluu bi'aabaa'ina. Manguddoo ta'e gaafa duraa dhufte mee nu haasaa. إن كنتم صادقين. Yoo namni eega du'e ka'aa dhugaa ka dubbattu taate kabiir mee haa orma keenyaa ka'uu jabar inni ammuma baana duruu laalla hanga kuma jechuudha. Qaaxaroochi namni cufti hin dhumne sanii arrumaan galinii orma keenya ka dur hanga nama hojjaan isaa beekumni isaa. Baatil. قل الله يحيي. Akki jettuun jawaabni isa sanii jawaabni namicha akkas je'ee qul ji'iin barnaa miti. Qaaluu utuu jechuun maal jechuun manaasi. Isin hangi kabiira isin hangi rabbiitu nama kaasa jiru kun bar laal isin hangi rabbiin eega du'an ka'an jiru kun guutuu jechuun bar jammaa rabbiin baanu. Ammoo isin namni mee isin fida aaya isin akki isin kun kaasaa gaa manguddoo teenya isa dur jaa. Akki jettuun ati duuba ni kaafna hin jirnu wayii ni kaafna jirraan eluti. Qul Allahu yuhyiikum jiiniya. Rabbi dur uume santu isin kaasa hogguu dhumtan. Allahu yuhyiikum laal. Rabbiitu maniyyiirraa dura uumeemi fincaan sanirraa lubbuu godheetti uumeemi. ثم يميتكم حجيس سنيني ثم يجمعكم إلى القيامة. ثم يجمعكم خبود إسن كاسوس إلى يوم القيامة جراتا قد قيا قيامة لا ريب في قيا شكين انجر دفوني ولكن أكثر الناس. لكن أكثر الناس لا يعلمون. أمو إرقدان نما جل ربي نم كم جنة ربي نم كم جنة.